Adaraa keessan qimmamoota mana madaamii waan kanarraa sirriitti of eeggadha. Adaraa keessa waaqayyo sinaa eegu. Akkuma argaa jirtanii obboleettii keenya kana kirooriksiin harka ishii kukkutee lafa ishii kaa'ee jechuudha. Agartanii. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyo siinillee bakka nagaa taatan bakka jiraatan sin jecha. Egaa hordoftoota kiyya warroonni mana kanaaf immoo haarawaa taatan sabskraayibii gochuudhaan maamila keenya taa'e. Egaa akkuma agartanii obboloota kooyi kirooriksii jechuudha. Kirooriksii yeroo baay'ee ijoollee keenya harka goddaa jiru kirooriksiidha jechuudha. Fakkeenyaaf ijoolleen keessattuu haaddisii dhuftanii kirooriksiin በጣም harka keessan isin kukkuta jechuudha. በጣም anaayyuu yeroo duraa na kukkutaa ture. Amma garuu dhugaa dubbachuuf duraan gaa'ooniidhaan dhiqaa ture jechuun waan hin beektanii harkatti kaawwatan dheeraa tokko jira. Isaanan dhiqaa ture jechuudha. Yookiin immoo waan hin beektan kan yeroo nyaataa akka harka keessa kaawwatan jechuudha. Inna kafazaati jedhama. Kafazaati saniin isa faanan dhiqaa ture. Moo gaa'ooniitiin xusin jira ammaa harka dheeraa akka bishaan seenattee jechuudha. Inni ammaan gochaa ture akkasittiin dhiqaanii ture jechuudha. Garuu dhaata na barachaa deeme amma isumaanuu itti godhachuu dhiiseera jechuudha. Amma garuu ofuma kootii na dhiisee jechuudha. Amma baqa wal fudhate harkatu wal bari natti fakkaate nan ciccitama kirooriksii illee yoo akkanumatti dhiqee waan tokko homaa nan godhu jechuudha. Garuu yeroo duraa sanii baay'ee na gubee bishaan kun na gubee innis baay'ee na gubee ture jechuudha. Kanaaf obboloota koo maal isin jechuu barbaadatan adaraa keessan keessattuu qimamochee mana madaanii jirtan warroonni meeshaa dhiqxanii yookiin meeshaa garaagaraa wantoota akkasii dhiqxanii of eeggannoo guddaa godhaa. Dhugaa rabbii keessattuu sa'aatii qorraa kana namni qorra seenaa jira. Sa'aatii qorraa kana bishaan qorraadhaa inni achi ol si gubaa ibidduma si baa harki kee jechuudha. Kanaaf immoo of eeggannoo kan barbaachisu eenyudha? Anumaafis situu of eeggataa jechuudha. Kanaaf of eeggadhaa waan kanarraa sirriitti of eeggachuu qabdu. Inni biraa immoo filaashillee sumaanatti isin dabala. Filaashii kunoo kan shintibeetiidhaan dhiqasan hin beektanii miti. Isaa fi kirooriksii walitti hin naqinaa. Isa bakka filaasha sanitti waanuma hundaayyuu itti hin naqinaa. Filaashiin hin jaalatu. Waan shittoo qabu takka hin jaalatu waan urgaa'u hin jaalatu jechuudha. Inni kan barbaadamu kophaa ofiitti jechuudha. Isinii galtee. Kanaaf yeroo mana qulqulleessitanis ta'ee yeroo shintibeetii qulqulleessitan ta'ee warroonni keessattuu amma haaddisii dhuftanii wannaa godhaa. Eenyu maqaan isaa kafazaatii godhaatii akkasitti dhiqaanii. Kafazaatiidhaan yoo dhiqxanii isa isinii wayya jechuudha. Hanga harka keessa wal baratuuf. Garuu gaafa harka keessa wal barate rakkoo takka hin qabu jechuudha. Sii galtee. Kanaafi kan rakkina qabu immoo irra caalatti kirooriksii irra kan rakkina guddaa fi lubbuu namaa galaafatullee gaafa isin kirooriksii fi filaashii walitti naqxanii shintibeetii minaamina dhaqxanii kuni lubbuu fi nama galaafachiisa jechuudha. Lubbuu namaa hin galaafata wanta akkanaa kuni jechuudha. Ijoollee yeroo yaadattan ta'e viidiyoo tokko hojjeteetiin ture micayyoo Ugaandaa takka sababa kanaaf boqatte jechuudha. Sababa kirooriksii fi filaashii walitti naqxee ukkaamsitee shintibeetii keessatti boqattee jechuudha. Kanaaf immoo isinillee obboloota koo keessattuu ijoolleen haarawaa dhuftanii yookiin akka carraa ta'ee viidiyoo kana agartanii laala barnoota irraa argattu malee wanta nama miidhuun qabu waan barnoota hin qabneeyyuu waan gorsa hin qabneeyyuu guyyaa kanatti meeqa laalaa oolla jechuudha. Kanaaf haga isinii danda'ametti yeroo meeshaa dhiqxan gaa'onii kaawwadhaa yookiin immoo wanna eenyu manaa isaa kafazaatii jedhamaa miti akkasitti fakkaatee. Akkasuma kafazaatii garuu kafazaatii suni bishaanillee huma dabarsite namatti ta'us hanga tokko jechaa malee kan shintibeetii kan jira gaa'onii akka kunuu gaa'onii jedhama. Inni sirriitti harka kee kana waluma shaffana jechuudha. Bishaan nuti bira ga'uu hin danda'u abada. Inni immoo baay'ee bareedaadha. Nu bitaa jedhanii warra maadaama bira jirtanii jechuudha. Innaa kanaaf maal isin jechuu barbaadatan akka isin irraa of eeggattaniif akka isin irraa of eeggadha. Isinillee jechuudha. Maaliif kuni gaafa rakkina godhate sinumatti rakkinni garaagaraa jechuudha isinii galee. Kanaaf sirriitti xiyyeeffachuu qabdanii ofirraa eeguu qabdanii haga isinii danda'ametti ofirraa eeguu yaala. Baqa of qusadha harka keessan. Akkasuma immoo jechuudha yeroo fakkeenya fi harka keessanii bishaan hin dhiqxanii kaatan agartanii yeroo amma san bishaan hin dhiqxanii kaatanii akkasiin wanna vaaziliinii jechuudha. Vaaziliinii namni wallaaltanii jirtanii vaaziliiniidhaan harka keessan
akkuma bishaan keessaa baastaniini vaaziliiniidhaan dibadhaa. Vaaziliinii dibadhaa ishee dhiifama abdii isa xiqqoo isheen harabbasee jechuudha. Innaa kanaaf hanga isinii danda'ametti of eeggannoo godhaa isiniin jedha. Yeroo dhiqattanii kaatanii akkuma harka keessan dhiqattanii yookiin meeshaa san dhiqattanii kaatanii vaaziliinii harka keessan haxaawachuu hin dagatina. Harka keessan xaawwadhaa. Sirriitti jechuudha. Keessattuu harka keessan isin ciccita isin wal harkisa jechuudha. Rabbi nama ciccita. Ijoollee baay'eedha kan akkatti ciccitaa jiru. Nama tokko lamaa mata jechuudha. Kanaaf ofii keessanii yeroo akkas godhaa. Fakkeenyaaf vaaziliinii bitaatee kushiinaa godhaadhaan nama fakkeenyaaf gilaasii nan qaba kushiina keessa isin jira jechuudha. Bakkeenya dhiqadhee yoo nama kun gizuma nama akkas taa'ee shaayii namni akka dhuguu kagartanii gizuma sana harka kiyya akka inni nama shokotoofne nama shokotaa hin beektanii tokko nama shokotaa tokko nama ciccitaa ibsu guba jechuudha. Sa'aatii immoo keessattuu sa'aatiin kun sa'aatii badduudha. Sa'aatii bishaan sitti qorruu inni sitti qorraasi kukkuta bakka walumaa galatti jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa gochuu qabdanii irratti irraa of eeguu qabdanii Cloroxii fi feeriin jedhaa filaashii irraa of eeggannoo guddaa godhaa isiniin jedha. Keessattuu filaashii of eeggannoo guddaa godhaa yeroo shintibeetillee dhixxanii haga isinii danda'ametti harka keessatti kaawwadhaa akkasuma miila keessatti akkasiin xunne wannoo filaashii sun jechuudha nama guba akka biddaa sun guba jechuudha isinii galee kanaaf akka harka keessaniin hin xunne fakkeenya luka keessanitti illee hin naqamne jechuudha suuta eeggachaa shintibeetitti naqxanii akkas daqiiquma 5 akkas teechanii bishaan qofaan dhixxani wanni takkatti saamunaa hin dhixxan gizeessa shintibeetii bishaan qofaan dhixxani jechuudha maaliif fakkeenyaaf yoo ammati kan shintibeetii haa urgaa yookiin jettee Cloroxii fi wanni walitti naqxe kan ittiin shintibeetii dhiqasan yoo itti naqxe inni wal ukkaamamtee duutas hin jedhe inni ukkaamamtee duutan kanaaf of eeggannoo guddaa gochuu qabdanii viidiyoota garaagaraa ilaaltanii ijoollee hordofuu dandeessan warroonni waan hin beekne yoo ta'e ijoolleen hin beekne yoo ta'e jechuudha akkatti viidiyoota garaagaraa hordoftanii yoo jettan isinitti himamaa jechuudha isin galee kanaaf adaraa keessan of eeggachuu yaalaayi ofii keessanis of yaadachuu yaalaayi nuti of gannee jirra keessattuu ijoollee shamarran biyya arabaa jirru kuni baqa hojjechuu malee of laallachuu hin beeknu jettanis ni galte of laaluu hin beeknu garuu hojjechuudhaaf tokkoffaan garuu ofii keenya of godda'amaa jirra maal ta'aa jirra jennee guyyuma takkallee ofii keenya of garagallee gaafii of gaafannee hin beeknu dhugaa rabbi sin jedha nuti of gaafannee hin beeknu sin jedha. Kanaaf qimamocha kiyyaa ofillee yaadadhaa ofittis garagalaa isiniin jechuu barbaada maaliif keessattuu ijoolleen biyya Itoophiyaa kun jechuudha Itoophiyaawwan kun yeroo ganama kaanu of yaadachuu hin beeknu jechuudha isinii galte hojuma arabaa kanatti taf jenna jechuudha garuu of yaadachuu qabnaa waan nyaatan qursii kana nyaachuu qabnaa ofitti deebi'uu qabnaa dhugaa rabbi garuu gaafa biyya kee ormaa kana keessaa galle waa dubbanna gaafa nu dabartee jette malee amma baay'ee ulfaataa dubbachuunis gaafa nu dabartee dubbachuu dandeenya waan ta'eef obsaa dabarsaa isiniin jechuu barbaada waa hunda qormaata isinitti dhufus obsaa keessa kutaa darba uumamati guyyaa tokko waaqayyoon ifa isinii baasa ta'uu danda'a waan ta'eef kanaaf haga danda'ametti wal gorsuus yaadaa barnoota garaagaraa walii kennuu yaadaa wal jajjabeessuu yaadaa waliif sagalee ta'uu yaadaa keessattuu qimamocheedhaan jedhaan ammallee wanti kun kan isin ilaallatu qimamochee mana madaamii akka koo jirtan jechuudha isin ilaallata kanaaf ofii keessanis ofii yaadadhaatii walis yaadadhaa fakkeenyaaf amma ijoolleen baay'eetu rakkachaa jira ijoolleen rakkatan kan ammoo yoo namni viidiyoo hojjete viidiyochi isaa sheerii gochuu nama biraan akka ta'u laayikii gochuu akka nama bira gahee namoonni rakkatanii nama san gargaaramu jechuudha isin akkanaa kanallee hojjedhaa isin jedha waan gaarii hojjedhaa addunyaa kanarra darbaa anas ta'eesis ta'ee boru hin gaafatamne waan ta'eef waan gaarii gaafa hojjettu namaaf hin hojjettu ofii keetiif ofii hojjetta jechuudha sii galtee jireenya keetiif hojjetta jechuudha kanaaf waan akkasii hojjechuu yaadaa isiniin jedha hordoftoota kiyya dhiifama kaazanaa fataa dheetuma viidiyoo waraabe malee akkuma argaa jirta viidiyoo sanaa dheefataadhee waraabe taa'eeshi inni akkas isiniin jedha hordoftoota kiyyaa bakka jirtanitti waaqayyoon isin haa tiksu nagaa ta'a fayyaa ta'a isiniin jaaladha isiniin kabajaa hunda keessanii akkasuma kaa warri immoo mana tanaaf illee haarawaa taatan sabskraabii gochuudhaanii maamila keenya ta'a warri taa'artis galatooma ulfaadhaay
yaada qeeqoo qabaatan immoo koomentiitti barreessuun dagatinaa isiniin jedha. Ijoolleen immoo viidiyoo nagaafatta viidiyoo keessan immoo isiniif hin hojjedha. Ijoollee baay'ee nagaggaafachaa jirtan koomentiidhaan argaa isiniif hin deebisaa naa obsaa isiniin jechuu jaaladha. Waaqayyo sifaana haa ta'u bakka jirtanitti nagaa ta'a fayyaa ta'a hanga viidiyoo biraatii walitti deebinee wal baarsinitti viidiyoo kanaan turtii gaarii isiniin jedha. Baay'ee baay'ee.